إسلام ما رفق لمنا تزدوني نسلمنا سوي وانا نخني وان سخرنا بلسما رفضنا سوي وانا نخني وان سخرنا بلسما رفضنا يا رب والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه إسلام ما رفق لمنا تزدوني نسلمنا سوي وانا sagantaan gamtaa masjidoota haasaa sagantaan himaaf himamsaa akkuma itti fufatti jira uummanni keenya kan toora chaanaalii dhaggeessa rahimaatiin nu hordofaa jirtan hundumaa keessanuu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isinirra haa jiraatu kana isiniin jechaa eega salaamtaa fi nagee walitti dhaammanneen booda gara qophii teenyaa kan itti fufnu ta'a nu hordofaan afeerraa keenya arraas gamtaa munashidoota hassaan keessaa kan isiniif qabadhee dhufeen maqaa isaatii fi iddoo dhaloota isaa akkasuma gahee hojii isaa takka takkaan qorannee kan isiniif dhiheessinu ta'a sagantaan kun hanga lubbuun jirru hanga munashidoonni keenya jiran aartii islaamaa guddisuu irratti bifa nashidaatiin ergaa diin dabarsuu irratti of duuba akkan deebinees asumaan isin hubachiisaa akka nu hordoftan afeerraa keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh السلام ورحمة الله وبركاته baga nagaan dhuftan بقنا قيان نويدن mee maqaan keessan eenyu eessa dhalattan hunda dursee obboleeyyan kiyya osoon gaafii isaa deebisuutti hin kunne ani waa hunda dursee salaamtaa isinin jechuu barbaada obboleeyyan kiyya kan biyya keessa jirtanii fi kan biyya ala jirtanis akkasuma kan wal beeynuu fi kan wal hin beeynes salaamtaa jaalalaa tan onnee jaalala irraa kaatee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isinin jechuun barbaada kanumatti aansee ani maqaan kiyya sayfuddiin muhammad naan jaani muhammad yuuyyaa naan jaani akkasuma gaa maqaan kiyya yeroon jalqaba nashiidaa jalqabu imaaduddiin jechuudhaaniin beekama imaaduddiin jechuudhaan nashiidaan tiyya amma gara egaa bara wayyaaniin itti asi cabxee kuttu kana gaafa isii yaadu san gaabara san dura maqaan kiyya imaaduddiin itti nashiidaa irratti yeroon dalagu akka kiyya silaa dho'isu barbaadeeti imaaduddiin ittiin barreessa garuu maqaan dhaloota kiyya maqaan kiyya sayfuddiin muhammad naan jaani iddoon dhaloota kiyya aanaa fadisittiin dhaladhe araddaa diin haqaattiin dhaladhe xiqqoo ganda bonayyaa jedhaniini aanaa fadis araddaa diin haqaa ganda bonayyaattiin dhaladhe eegas booda gaa ol dhufuun taate jechuudha magaalaa bokkoorraa isiin kiiloomeetira waa xiqqoo garuu diles egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota qophii sagantaa himaaf himamsa gamtaa munashidoota hassaan nu jalaan hafinaa maqaasaa iddoo dhaloota isaa akkuma isiniif hime sayfuddiin eenyu aartii islaamaa keessatti hangam takka nashidaadhaan dhaabbachaa gara diin nama yaamaa ture haqaa fi baaxil ummataaf adda babaasaa ture mee osoo gara qophii nashidaa isaa hundatti hin dabarre nashidaa isaa keessaa takkaa jira isiinis tamii daa'iin islaamaa kaa wal kaasaa jettu san jechuudha osoo garasitti hin kunne mee takka nashidaa san isiniif irraa buusan jettanii daa'iin islaamaa ka'aa wal kaasaa beeytoonni keenya ka'aa wal kaasaa sheekan islaamaa ka'aa wal kaasaa ka'uu keeysanii tunu dammeysaa isin yoo raftaan eenyuun nu kaasaa ka'uu keeysanii biyya nu kaasaa isin yoo raftaan eenyuun nu kaasaa bismillaa jennee dubbii jalqabnaa maqaa rabbiitiin bantuu godhannaa gargaarsa rabbiititti haajamnaa tanaaf maqaa isaatiin jalqabannaa nu gargaarime
أنت مولانا يوتن فيت غاري هجنا سيبدنا نوف تهي غرغر سايسي يورفتان إنيون خاصا سيبدنا نوف تهي غرغر سايسي يورفتان إنيون خاصا جتي إيجا ونين تندرو بوسف وان جرو بوا دايواني أكمي في أكم أكته نبيتني خنافو هاول كابنوهي درمرتي دامسا سلابو در اسنيف دامو كامو كبدراتي اسنيف دبرز ميا سمانو سيف الدين أكمي تغرارتي خنا أسلوف obboleeyyan kiyyaa gama aartii dhufuun kiyya ani yeroo jalqabaa aartii kana dhageetiin jaalachuu ture namoota hedduu nama aartii hojjetan arkuu isaaniitiifis nin jaaladha dhageetii isaaniitiif illee yaada bareedaan qabaaf hamilee fi jechuun isaan arkuudhaaf hamilee bareedaa hawwii guddaan qabaachuu ture yeroo san keessatti isaan keessaa Abdoo Shaliyyiitii fi Ustaaz Anas Muhammadii fi akkasuma hangafa isaanii Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa warroota akkanaa kana nama hedduu warra aartii dalagan kana hedduun jaalachuu ture kana keessa osoo jirru gaba umriin meeqaati kana jaalatu ani ijoollummaa kiyyarraa aartii nin jaaladha amata meeqa farra jalqabuu kiyya yoo nagaa jaalala kan iguma keessatti argee waan irrumatti ni farge jaalala aartii irrumatti ni farge garuu yeroon an itti jechuun quuqamaa waan tokko maaliif kun ta'a jee dalaaluu baruu keessatti maaliif wanni kun ta'e maaliif kun hin taane yeroon jechuu baruu keessatti bakka jaalala aartii waan hin qabuuf waan kaneef keessa itti garagalchee kanaan baafachuun kiyya ta'e sanbooda saahiba tokkoon qaba saahibaan akkaan jaaladhu kaniin akkaan ammas wajjiin saahiboomee guddadheen qaba innis bakka inni jirutti illee rabbiin ammallee isaa hateessu Jaabir Rashiid jaaniin jechuudha naaf inni dhaloota irraa wajjiin guddanne wajjiin taphachaa guddanne akkasuma asmaanu itti suudaan yoo carraan isa mudee Jaabiris kan isiniif deessinu ta'a inshallah fagoon jirru Jaabir nuti wajjumaan turre waan kana bagana gaafattee aartii jalqabuun kiyya waan nama ajaa'ibsiisu guyyaa tokko guyyaa galgala nuti gandarraa deemnee qaraatiidhaaf qaariyaa turre iddoo itti qaraanu turre ammallee darasuma inshallah warra gariin nashidaa jala badan jaarreetaa sanitti laala ammallee darasaadha yeroo san qaariyaa isaa galgala ijoollee qaqqaraasifna ishaayii fi makriiba jidduu ijoollee qaraasifna sanboota kitaaba laalla yeroo san an gandaan fi jiraadhu irraayin isa bira dhufe yeroon dhufu isaa nashidaa yookaan jechuun waan akka walaloota akka waa'ee ulamaa takka barreessu jiruun itti dhufe galgala ijoollee qaraasisaatuma taa'ee waan kana katabu osuma katabu ni ilaalee waan kana yeroo ilaalu seellaan ni dandayamtii waan jiru tokko isarratti ni kanatti jilaalee kote guyyaa isa wajjin bullee deeme na jaalachise wanni kun yeroon galee booda ana harmaa raddaa gobbee salaamaatiin jiraadha yeroo san jechuudha. Raddaa gobbee salaamaa gandaa mucee yookaan jechuun naannawa ganda gobiyyaa. Gandoomni irraa fuutisa. Gandiin irraa fuudhe ganda Abdurrahmaani. Gaafa saalte maqaa akkasitti san eegasuma akkasitti daawwattoota keenya aartiitti dhufuun kiyya an saahiba kiyya san sababeeffatee jaalalaan duraan aartii irraa qabuuf waan kana aarii fi waan tokko natti dhagayamtu achiin baafachuun kiyya akkasitti guyyaa tokko osoo hin deemuutiin ganda muceessan irraa ganda Abdurrahmaanitti osoo hin deemu walaloo malee yadaloon naa dhufuun na cinqi yeroo duraatiif. Walaloon hin barreessa. Yadaloon hin jiru. Yadaloon hin jiru. Garuu guyyaa tokko yadaloon takka naa dhufte tarii gaa wanni san waan jalqabaati ammallee ija jalqabaati yoo ilaalamte garuu anaaf bakka guddaadha. Allahu Allah Allah waahidi meeti gargaari ahlut tawhidi yetti wanni sani yeroo saniif anaaf jechi kun jecha anaaf yadaloo hanga kan argachuun anaaf ceesisa guddaadha jechuudha.
Keessa waan jechuun ana jeenumsa keessaa tokko. Nama saniiti ta'uma qabaas. Yeroo san Ustaaz Ahmadiin Jabalee fi kunkungaa yeroo san hidhamaniidhaa jiranii aarii isaan kun maaliif hidhamanii iyyuu na keessa jira akkin itti meeti gargaaree haaluu ta'uu wanni iyyuu na keessa dhufe jechuudha. Isaan gargaarsifate waan akkas akkasii jira. An gara aartii dhufuun kiyya waan akkana kanarraa ka'eetiin achumaan gaa itti fufe hedduu cinqamsaa fi gufuun takka takka tanuu dhuftellee inni jirti sangaa dabarreetuma inshallah. Mudannoon gaafa gara istiidiyoo deetu si mudatte mee? Mudannoo waan bareedaadha. Mudannoo keessaa mudannoon hedduudha garuu. Guyyaa dura istiidiyoo deetu san. Guyyaa dhaabbattee haasawatu jidduutti qofoo fi dadhabuu fi sagaleen nama qabamuu jira. Hin qaban sana. Yoo jiddummaa jettee daaraaf hin goone osoo ooftu. Akkaan eegaleen osoo hin jidduutti hin dhaabin osoo bishaan hin dhugin hin gabbite daqiiqaa 29 fi maal jechuudha. Yoo jidduutti waa jiran akka waan badduus. Jidduu yoo waa jiran akka waan badduus na fakkaata. Akkasumatti hin gabbite. Nama hedduu akkas godha. Duraan wanni kun na bira ture numa gara hibziitti dhiyaatee jira ifumaafuu. Osoo irra deddeebi'u. Osumaan hin dhaabbatiin hin daqiiqaa 29 fi maal gabbite. Abdurrahmaan Hussein bira waraabne yeroo san jechuudha. Guyyaan soomana ammas. Soomana qabuutii waraabee akkuma addan dhaabbatiin hin gabbite garuu waan nama ajaa'ibsiisu takka mudannoo takka daawwattoota keenyaaf illee waan inni himuu barbaadeen qaba. Alhamdulillah rabbiin kun kadhaa namarraa qeebala. Guyyaa nuti dhayinu asii deddeebii yeroo hedduu deddeebine dirree dhaawatanatti yeroo hedduu deddeebine osoo qarshii harkaan qabne nuti noolii silaachiin dhayinu salaafaa fudhannee dhaqu turre. Ooma janii deemansi. Mee hogguu duree eegaltan san dhiistan isin hin gaafadhu boodarraa hin dhufa. Akkasitti wanni kun yeroo dhayinu yeroo hedduu deddeebine guyyaa kaan Abdurrahmaan deddeebii keenya kanarraa kan ka'e jechuudha dawwalee nu yaame dhayine yeroo dhayinu asii ogguu dhayine mana isaa kana inninis asrii dhayine soomana guyyaani asrii dhayine hedduu furaan dhiyaate kana ifaan hin jiru. Ifaan ammas magaalaa guutuu osoo hin ta'in isuma manuma isaa san duubatti mukni aadaan deemu kun kufee akka magaalaa guutuudha amma dhufan jenne isaan qofaa mawrataa inni irraa haareetti isa kana qofaaf dhufanii tolchuu barbaachisa. Nu qarshii 100 qabna. Naaf isaanii kiyya kun jechuudha. Ooma gadi hin deetan. Qarshii 100 takka qofa qabna. Qarshii 10 takka moo 12 gaafas na waliin asii fidirra. Qarshii 15. 15 ilaa mannaraa irraa hanga bakka karaa ganda bilaalsan bilaal jechuudha. Gahuudhaaf qarshii 5 ammas qarshii 20 jechuudha walumaa gala qarshii 80 nu hafe. Saahiba kan tokko nu hojii jira kasan dura kadhannee Abdurrahmaan jechuudha. Inni kun warri isaanii asirraa fagoo inni arga lixaatti gara hilfataa kana. Warri isaanii asitti dhiyaatanii maallaqa fiduuf illeedha. Isa kanaaf waraabii jennee nuti maallaqa fidnee jechuudha. Kadhannee waraabsifnee isaanillee hedduu tola nutti oolanii waraabaniif. Saahibni keenya kun har'aas isin jalaa naaf hojii nu wajjin deemu Fawzattiin Ahmed Jaaniin. Nuti nama 3 hin dhayine. Innis qarshii 100 keetiif irraa qaba. Innis qarshii 80 fi nuti qarshii 80 qabna jechuudha. Amma afxirri gahee gaamma Abdurrahmaan gizee nuti dhayinu dhuftanii jee har'a kottaan jennee guyyaa san kottaan jennee kottaadha jeetumoo isinni gizee dhayinu ifaan hin jiru. Isiniif duran dawwaltanii nuti yeroo san dawwalaa fi kana beekadhu bilbilaas hin qabnu. Nu keessaa mucaa tokko qaba saahiba keenya Fawzattiin san jechuudha. Isaa qaba hin dawwalle jechuudha sanumaa dawwalanii maal ta'anii tan beeknu kottaa jennaan dhufuu beekne. Isin waa harkannaa jettanii oriimu. Harkannaa jennetuma oriimu. Gizee dhufnu ifaan hin jiru har'aas moo guyyaa hedduu kana salaafeeffanneeru guyyaa 3-4 jechuudha. Kan maatiinis ol nu deebisu warri keenyaas. Waan akkanaa ilmaan warra tujjaaraa dalagaa kayyoo mootummaan itti keessa dura ala baasan. Qarshii isinitti kan nu deemaadhaan nun jechuu turan. Tabaastaniin jechuudha. Abdurrahmaan faanis qarshii fidaadhaan nun jechuu turan. Yeroo san gaa boodarree hedduu tola nutti oolanii yeroo san akkas jedhanii nu deebisuu turan. Ni deebina warruma deengate deebisaan isaanii kana ta'e kana dhayina warra bira. Leenjuma isin leenjisuuf yaa. Warruma bira nu leenjisuma. Warra bira dhayina warri isa ol nu deebisan nuti isas dhufna ammas gadi yeroo 3-4 deddeebine. Har'aas gizee dhufnee ifaan hin jiraanne maal goona laata jennee amma gaawulii
anarra numaan hin galleen jedhe. Arra himnee dhufne bakka iddoo duraan irraa deemnu kanatti himnee deemnu gaafa duraanii gisee deemnu. Arra himnee deemne akkam jennee deebinaa waan joon saayibban kiyya kanaan Jaabirii fi Fawzuddiin hin deebinu arra. Rabbiin wauma lama. Wanni nu godhu Rabbiin yookaan jaruma silaa muka tokkicha kanaaf muka tirkaa kajiga kana. Kanaaf hin dhufne fichisiisee eedanumatti tolchisiisee ganama nurraa waraabsisaa Abdurrahmaan kana. Yookaan tana yookaan immoo meeshaa tana guureeti iddoo ifaan jiru geessee nurraa waraaba lamaanuma tana jeetiin du'aa godhaa bulee. Hin kakatiin itaa'ii naan jaan niin kakadde. Ammallee gizeen kadhaaf gattaa'e waan sajaajilu ni beektaa? Gizeen kadhaaf gattaa'e nama wajjin kadhan nutti illee himeetiin kadha waan tana. Tola Rabbiin naaf ta'ee Rabbii kiyya kana niin abdadhaa jee jechuudha. Haa galee yaatanii bulaadhaa jee Abdurrahmaan yeroo san waan barbaachisu hunda nu dhiyeessee nyaataas dhugaatis waan hunda gosa meeqa nu dhiyeessee inni gaalkan hin taa'u soomana ni rafa. Guyyaa san qama haa du'aa godhaa bulle. Yaa Rabbi waanuma lamaa jechaatiin hin bulle. Ganama gizee hiraabbannee jechuun gizee hiraabatan hiraabbannee subiinis geessee salaannee jarri akkuma kana gajjeen hirriibni kutan ani hin rafne. Kadhaan tun dhuftee nu dhabuun ooltu waan jiru hanga sa'a sadiitiin akkanatti ta'e. Hanga sa'a sadii. Sa'a sadii gizee gahu booda sa'a sadii ifiin quba qabu osoo hin rafin sa'a sadii booda immoo quba hin qabu hirriibni naan kute salaanni zuurii gahe. Zuuriin gizee gahu zuurii salaannee gizee zuurii salaannu Abdurrahmaanis gaamma hirriibaa bakka rafee ka'ee dhufee meeshaa idaanni darsaa istuudiyoo kanatti taa'u kana guuree bakka biraa geesse. Terus sila itu bilet tefan kaca boleh cu. Baka bira geise gisen salah tak aku mesan numan dabe numan abda deh cu. Itu pakai apa itu? Gise salah ne rufne. Kau tu biasa nak cakap naik je. Daftar kerja budak tu manja lagi je. Kain ini orang mana ni? Kadang dia ke belum tu je. Wana kasih tiga alhamdulillah. Akkas ti biasa orang ni kan. Ega mungkin nu nak kena hedu jira wah hedu nama muda tasi. Dira cumi muka fatu muda ni ya ni. Mee artistoota keessaa namni akkaan fakkeenya godhattee yeroo sanii irra deemtee. Artistoota keessaa mucaa tokko jira wajjin mayilisatti qara'u turre. Gizeenniin dalagayyuullee yedaloon kiyyee yedaloo isaatti achi fiiga. Waziir jedhaniini. Nu kannite diini siyaaga'u galanni kan jechuun ture tokko ni yaadattan. Isaatu yeroo san waliin saahiba turre namni yaada wal garsiifanu isa namni jechuudha yedaloon karaa isaatii fi kana kanatti wal cinquu turte isa. Kamaleen jaalladha nashidaa isaasanii. Meeti jalqaba nashidaa ati durarra qopheessite sammuu si dhageemtee sammuu keessa si buutee waan kana uummataaf dhiyeessuun qabaa jettee dura gadi hin baate. Mata dureen si maal jedha? Muslima yaa muslimtoota ammaa xiqqaa guddaan namaa walii nasrii barbaaduudhaaf hajaarruu tokkummaa walii galaa hundi uummanni muslimaa jetti. Waan akkana muslima yaa muslimtoota ammaa xiqqaa guddaan namaa nasrii barbaaduudhaaf hajaarruu tokkummaa walii galaa hundi muslimni caalamaa jetti. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota qophii sagantaa himaaf himamsa gamtaa munashidoota isaan qophiin hanga ammaa of jirru tana fakkaata. Mee yeroo qophiin keenya xumurarra gahaa jiraas ni fakkaata hangasuu qaamaa qalbiidhaan nu faana bu'a inshaallah. Egaa asumaanume nashidaa keessaa tan akkaan onnee keessa si buutee jirtu tan akkaan jaalattu abbaan ilmaan hundanuma jaalata isiniif ilmaanii san keessaa tan akkaan jaalatamee tamisiin daawwattoota keenyaaf dhiyeessaa. Ani nashidaan akkaan itti laffa'ee jechuun itti quuqamee dalagees yeroo sanitti wanni san maaliifii wanni jiru rakkisee katabees osuma jiru katabumaa wajjin garuu nashidaan akka daa'ii islaamaatti jaaladhu hin jirtu. Sanitti aansee nashidaa boormaa takka jechuudha. Taa uummata musliimoota gaafa boormaatti
gubanii san jechuudha. Nashidaa sanii itti aansee jechuudha. Nashidaa tana lamaan akkaan jaaladha. San keessaa garuu kan baay'inaan jaaladhu daa'ii Islaamaati. Beekta bormaa san rakkoon hawaasa muslimaa yeruma hundaa'u hin dhaabbatu ittuma fufu garuu abbaa rabbiin ittiin milkeesseetu ittiin milkaa. Mee isii san mee daawwattoota keenya argaa Islaamummaadhaaf qalamne ittis duune ni silamne si waywaanne nu kanne waan si kadhanne bilisummaadhaaf leebonne si waywaanne nu kanne waan si kadhanne nasri islaamaa leebonne. Egaa tana fakkaattee nashidaa hedduu jira. Mee hanga ammaa albama meeqa qopheessitame? Kan akka jechuun gamtaatti dalagne malee kan dhuunfaa amma albama 7ffaa inshaallah ji'a kana keessa waraabuuf. Akkuma waraabeenuu sagantaa ajaa'ibaa godhuudhaan kan walitti deebinu ta'a. Eebbisan irratti illee wal arguun keenya hafan qabu. Lafaas, namaas, qilleensaas, bishaanis, ibiddaas hundaa'u rabbiin nuuf haa tolchee gaheesaa haa beeksisu hangasitti rabbiin lafa nagaa irratti waliin nu haa qabuun isiniin jabbaleeyyan kiyyaa asiif hanga nashidaa san jidduutti waan barbaachisullee hunda rabbiin haala nuuf haa mijjeessu. Kun du'aayii asumaanuu akka nuuf gootan kan isinit dhaammannu ta'a. Egaa mee nashidaa munashidootaa keessaa tan dhageemtu abbuma fadhaa ta'u silaa hundanuma jaalataniin beekaa jibbaa waliin qabnu wal feena wal jaalannaas karaarrallee wal keenyaas san keessaa mee takka akkaan jaalattu irra nuuf buusne. Nashidaa Ustaaz Anas Muhammadiin jaaladha. Namoota biraallee hedduun jaaladhaas hedduu takkaan anaa jee isaan kana ififfixee abdadhaas anuma jee jechuudha. Garuu ta'eetuma san keessaa Ustaaz Anas Muhammad nama bakka na keessaa qotate keessaa tokko jechuudha. Yeroo san yeroo itti biitii akka itti turtanii beeytan akka san keessatti gaafa asii deemu waan hedduu akka hedduu tokko ture nashidaa isaa yeroo dhaggeeffachuu ture nashidaa yaa lammiitoo kan bahaadhiyaa haa falmannu tokkummaan kaa yoo as garaannu qabbanaawaa gumaan ijoollee teenyaani bahaa gumaan ijoollee teenyaani bahaa nashidaa hedduu sanfaa isiif jecha gaafaan laffee jechuudha. Ganda keenya dhaquu qabdii sheeka oromaawee tokko qabnaa oromticha jee soonni sheekan hedduu tokko qabnu jechuudha. Fuudhee geessee shabaabban kana hedduu tokko qabna gaafasuma ammallee rabbi nuuf haadhisu shabaabban keenya san hedduu waan kana dhageeffachiisu turre. Wanni kun dhagama san keessaa nashidaa isaa hunda osumaan jaaladhu kaa waa'ee jechuudha shirkii irratti dalaganii beektan. اللهم انصرنا على الكافرين كخين لالتي مغنون كبني نسري دين ديبون ننقلتني وصول بونجرو ننسر ديني وصول بونجرو ننسر ديني ما جتي قاعد تتي أحيانا رفديز يا تقارن كمنه بلنا خينا مودي ميوازن فينه راري أكتيتي تكاوى نركنه أكسما وجين دقايو دبنه نجام تملي راري سواهن تاني يا أبا بدينا يا خفايدان كمنه أبا نجامتا أبا سنوفن تاني يومك نتانا سلا أبا كبانه Abbaa dhabuu keenyaa bahee hedduu tuffatamne namaa gammudanne bara dhufaa dabraa imimmaan haqanne garba imimmaanii areeda obaafne ni magarsa silaa qonnee itti facaafne takkaa nurraan cinne abbaa fi ilmaanii osoo lubbuun jirru nu nassari diinii takkaa nurraan cinne abbaa fi ilmaanii
yaa rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Inshaallah gaa nashidaan isaa hedduu jira, hedduu takka jaalannaasi nashidaa ustaatota keenya hedduu jiraasi hundani jaalannaasi gaa kana gaafatamnaan gaafii deebisne jechuudha. Kun gaafiif dhiyaate hunda waliin qabeetumaan gaafadhe kaisaaf bira jiru kaisaa darbatee namni waan harkaa qabu darbatee sodaata hin jaamu akkuma jaansan jechuudha. Mee asumaanuu gaafii gara xumuraa takka lamsi gaafadheetiin qophii teenya kan asumaan xumurutaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota qophii sagantaa kanaa kan tooraa chaanaala Dhaddacha Reemaatiin nu hordofaa jirtan inshaallah fuuldura Dhaddacha Reemaa gara qophii goonee inshaallah maqaa gara biraatti geeddarachuufillee yaalii godhu jirra. Asumaanuu mee Saifuddinii fi aartiin waliif maali? Abbaa fi ilma. Maashaallah bifa gabaabaadhaan deebisee mee warra nashidaarra dhaggeeffachuurra muuziqaa irra wayyaadhaa namni nashidaa dhaggeeffatu akka nama ficcaaniin taharra juutii namni nashidaa muuziqaa irra wayya jeesin mee warra akkanaatiin hoo maal jettan? An obboleeyyan kiyya atillee na dhagahinsiin jaa kana osoon siif deebisaa godhuun taane isuma san na wajjin haasa'i wanniin si himu nashidaa jechuun isummaanu namni tokko akkuma beekamu namni namummaa wajjin namni ganda keessaa nama qaba nama warraa deebisu qaba. Munshidoota jechuun osoo ana ifa haasa'uun ta'in munshidoota jechuun gaachana biyya tanaa jechuudha. Nashidaa jechuun eeboo jechuudha. Sigalee? Warra guutti qoggorsa daawaa godhanuu kamaa qaala shaayiru jenii wallee afaan oromoo kanaan sirrii mitiinsa waa hedduu takkaa jira. Nashidaan eeboodha. Islaaminaa keessatti teessee nama komachuu osoo hin taane atis gahee kee dhuftee hojjettee bahuu qabda. Hojiidha. Silaawuu kun dirree hojiiti. Abbaa komii qabu ni jirti dirreen qiyaamaa. Inshaallah rabbiin adda baasuu ta'a. Kanarratti waan tokko amma dhimma nashidaa irratti haasa'uu barbaade osoo hin ta'in waan tokko kan gamanumaan dubbachuu barbaade jira garee kanaaf namni ulamaa arrabsuun nama islaamaa tokko arrabsuun akkuma beekamu isinuu ni beeytan almuslimuu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi ni beeytan. Muslimni nama muslimni arraba isaarraa nagee ta'e harka isaarraa nagee ta'e jechuudha. Kanaaf muslimummaa kan kee if duraan xureessin if duraa hin balleessin jechuu barbaada. Garuu ulamaawota keenyaanis waan jechuu barbaadu. Ulamaan maaliif tuqamtii jettee hadooduun dhugaadha. Jecha bareedaadha. Garuu ulamaan maaliif tuqamtii jettee isa kaan tuqu osoo hin taane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jechaan tuqamuu bira kuteeti gaafa diinii irra deemee diinii irraa bu'u qaba miti gaafa tumamuu qaba garuu jecha tumamuu isaatiif diinii irraa yaa'uu isaatiif kaayyoo isaa akkatti deemu hin daganne tumame jee diinii irraa bee jee nama dhiiga isarraa baase san kaayyoo isaa dhiisee dhiiga isaa kafalachuutti hin deebine miti arra nuti kunis jecha deebisuufi haa tuqamtu rabbiin irraa dhorka ni dhorkaas arrallee ni dhorkaa jira fuuldurallee dhorkuuf ta'as inshaallah. Kanaaf ulamaawwanni keenya osoon isinii ol kutee dhaamsa isinii gad dhaamuu hin ta'in akka nama jalumaa dhaamsa kana isinii ol dhaamutti yeroo hedduu waan kana kophaa taa'ee yaadu ture. Maaliif ulamaan teenya tuqamtiin biizii nu gootee hojiirraa lafa nu kaa'uu hin qabdu? Ulamaan tuqamtus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaan dura qotesaniitu karaa kana dabre waan ta'eef isaanis tuqamaatuma jiraatanii haa tuqaman garuu maaliif tuqamanii jennee loluun teenya karaan ittiin lollus jira. Kanaafuu obboleessa kiyya kaasilaa ulamaadhaan jechaa jirtu jechiin amma jiru kun siifis galuu qaba. Isaanis si arrabsuu qaban jechuu barbaadeetii miti. Atis arrabsuu qabdaa jechuu miti. Saniif nuti wal arrabsuu miti. Dirreen tun dirree irra yaada walirra kennachaa oolluu miti. Dirree itti hojjennu namuu as bahee dhuguma
daandii diriiraa wanni nuti deemnuuf nasrii islaamaa san yoo taate karaan ittiin deemnu jira hadiisaa fi quraanni wanni irra wal dhabnuuf hin jirtu namuu hadiisaa fi quraanaan hukumii haa godhannu kana jala dhokannee dhimma dhuunfaa keenyaa oofuun islaaminaafis bu'aan qabu nuufillee deemee bu'aan qabu jechuun barbaada kun waan hin dheeressee waan biraa keessacha qotuu miti jechuudha kana kanumaan irraa gala. Akkas egaa obboleeyyan keenya sagantaa keenya asuma irratti xumurra munashidoota biraatiin hanga walitti deebinutti nageetti isiniin jecha dhagaan wal baatee manaan ijaaramaa muknis wal qixxaatee wal bira dhaabamaa diiniin obbolummaa islaamaa taajuma walidee jiraachuun yoomuma argama bu'aasaa guddaadhaa tarii kanaaf cimaa hamma yoom jiraatama jireenya diigama kana arguun dhabdan isin yaa ulama dawaansaa maalinni isin bira argama sababni obbolummaan diigamuuf maaluma yeroo gabaabduu qofamaaf walitti haajama yoo beeyne furama tola rabbiitiini nu badhaafte diini rahmata keetiini lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini yaa rabbi fanuu galchi haqiiqaa islaama natamannaa liqaa'aka bisalaama yaa rabbi fanuu galchi haqiiqaa islaama natamannaa liqaa'aka bisalaama ergaan nabii rabbii keenyarraa nu gahe akka namni waliin miineef seera kaa'e quraanaaf hadiisaaf ulamaa nuuf kaa'e jidduu ummata islaamaa obbolummaa kaa'e garuu har'a dubbiin faallaa walii tahe ummanni islaamaa addaan faffacee akka ta'uun akka hin taane ta'e boodan hima kaniin jedhee bira gahe sababa firqaatiin namni addaan faca'e yaadaan faffaca'e wajjin jira qaama latamannaa liqaa'aka bisalaama allahu allah rabbal aalamiin allahu allah rabbal aalamiin mootii mootummaan kee zalaalamiin sitti baqannee nu araarami mootii mootummaan kee zalaalamiin sitti baqannee nu araarami allahu allah rabbal aalamiin allahu allah rabbal aalamiin mootii mootummaan kee zalaalamiin sitti baqannee nu araarami guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna wakkatti naaf nu gargaarsa rabbii keenyaatiin ol kaana du'aan qabriitti nun galchin jiruun nasrii harkuu feena guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna wakkatti naaf nu gargaarsa rabbii keenyaatiin ol kaana du'aan qabriitti nun galchin jiruun nasrii harkuu feena wakkatti naaf nu gargaarsa rabbii keenyaatiin ol kaana du'aan qabriitti nun galchin jiruun nasrii harkuu feena abshiruun mataanumaaf diriira dukkana boodaan ifatu jira qilleensa hamaa nurraa jijjiira nu waliin jira rabbal zaani wassalaamu alaikum warahmatullaahi